wallahi yaada bareedaa nu kaaste. Akkuma ati jette warra xinnoo ishii wantoota jedhan kana warra soddaa biraan nu ga'e ati waan dubbiin kana akkuma ati jette yoo akkas ta'e malee tanqasaaqasaa hin jiru sii galee miti ammoo viidiyoo waraabamaa hin gadhiisamaan irraanfatama. Warroota kana biraanis yoo ta'e wal jajjabeessaniitu yoonni maannaas zabiibaanis namoonni hundumtu waa'ee keenya irraa dubachuu qabu. Sanii galee dubartoonni immoo mataa keessaniin akkuma ramadaana wal faana qabnu sana qabsoon keenya wal faana ta'uu qaba. Qabsoon keenya wal faana ta'uu qaba. Wal faana ka'uu qabna. Viidiyoo mataa keessanii tokkoon gadi bahaati waan yaada qabdan irraa dubbachuun giddeetaa keessani. Namni kibbaa jedhu namni haana waa'ee keenya bakka warri biyya jiran illee hin na'u kanaa booda nutun beeku malee tokkoon nun tinqasaaqasaa jirru nu dura agaa jiru waan biyyatti nu mudataa jiru kan damooza koo itunuuf nun kennamin isaan dhagaanii dawwalu miti. Kanaafuu hamma waa'ee keenya hizbii matu dubbachuu qaba. Amaaraa, Oromoodhaa, Tigreedhaa, Silxeedhaan jennu akkuma Mubaarakni jedhe namoonni hundumaanuu gahamuu qaba. Nama biyya ijoollee dubartoota biyya Arabaaf immoo wallahi xiqqaadha guddaadha namni azzanaafi. Namoonni rahmaa qaban baay'ee jiru. Maasiqnoon deeyyaa warra yaalaa waan nama kolfisiisu naasaa jira moo warras jala deemtanii kolfitan? Warri moderator akka Galemiti kanaafuu waa'ee keenya namni dubbachuu qaba. Namni waa'ee keenya haasa'uu qaba bakka. የመዳም ቅመም የሚባለው መቅረት ነው ያለበት ሀፉ ቀባ ሱመዮት ቤክቶት ዮካን ጀግኖት ሀራራ ካስተኒ መቃከኛ ነው ጅጅሩ ቀብዱ ኑኒ ባህራቲ ሚቲ ኮሮሪማ ሚቲ ቅመሚ ሚቲ ወንቲኑን ቅመሚ ተውኑ ፍንጅሩ መዳሚ ተው ቀምና ኑንስ ደው ቀምና ኑንስ ጉድፈቹ ቀምና ኑንስ ተማርስፈቹ ቀምና ኑንስ ቀራስፈቹ ቀምና fuutanii haadha manaa keessan faana jiraachuu qabdu. Heerumtanii abbaa manaa keessan faana jiraachuu qabdu. Ji'a sadiitti ji'a lamatti dhufnee abbaa manaa bira bulanii deemu yoomiyyaadha malee paartaayimii isa jedhamu sanadha. ወይም ደግሞ በሰዓት ስራ የሚባል ነው እንጂ የጋብቻ namni ji'arraa wal argu wal faana jiraachuu qaba. Zuruufa waggaa lamaaf ta'abuu qabda waggaa lama booda walitti dhuftee wal faana jiraachuu qabda. Maaliif atis deewuu qabda deessee guddifachuu qabda qaraasifachuu qabda tamaarsifachuu qabda sana ta'uuf immoo murtiin kan keenyadha jabinni dubartootadha. Sinii galee miti yoo nun har'a jabaannee obboleessa keenya Mubaarik faana dhaabbannee waa inni jedhe kana dhaggeeffannee takbaariidhaan miidiyaa irratti waa inni godhaa jedhe kana gochaa namoota biraan hin geenya ummata biraan hin geenya warra afaan keenya hin beekne illee dhaggeessifanna diinuun jedhe jabaannee tokkoon keenya sagalee inni nu waraabu tokkoon keenya akka sunnaatti irratti waraabuu qabna akka waajibaatti. Anoo nan sodaadha anoo kaleessa sagaleedhaan baheen beeku anoo dubbadheen beeku mibbaan nagareella bakka gudaatii mataa keenya tokkoon baafachuu qabna. Waggaa baay'ee obsinee waggaa baay'ee cunqarfamne hamma garuu curqunfamuu jalaa bahuu qabna. Ashkarummaa jalaa bahuu qabna. Ijoolleen Amaaraa reersiisanii meeqa bitatteetti as teessee waan baay'ee hojjetachaa jirti. Kondoneemii bitataa jirti. Kan keenya tokkoon shi mazgabaa keessa hin jirtu. Zabiibaa bira zabiibaan jedha maqaan ishee riim gooldii bira salfiidhaan bitatti ijoolleen Tigree ijoolleen Silxee ijoolleen Guraagee warqii Oromoon tokkittiin galteen xalabattu. Oromoon maal xalabatti? Fistaana xaqmii diriyaa xaqmii abayaa xaqmii kana bichaa bitatti Oromoon. Akka simmeetiin nu azaze godhachuun qabnu. Ani ji'atti wayyaa hammanaa bitachuun qaba. Gaafa milkaa'ee gaafa waa godhadheen uffadha hammaaf garuu biyya ormaan jira karooraan bitachuu qabda. Karooraan uffachuu qabda. Simmeetiin kee hoy munaa wayyaa guyyaa irraa addisii gadhiiste maal si gashereesi? Yoo sii danda'e laayikii magodhii fi bira darbi. Bakka. Gaafa proogiraamii kee iidii arafaatti bitadhu iidii soomeekaatti bitadhu
warqii tokko sirran jiru morma keerratu ilaalani warqiin gurraa tokko hin jiru. Itu aggaxaamii isa ukkubee dingata biyyatti galte waan ittiin deebitee dhuftullee hin qabdu. Anoo waggaa 2 mana arabaa hojjedhe, anoo waggaa 4 hojjedhe akkamittiin suuqii tokko banadha? Akkamittiin hin jijjiiramu? Rabbi eebbisee shaqaalummaa kenne. Mana godii afaan kedammaan qabee waa'ee warqii bitachuu amma irratti gannaa jabeessi ijoolleen mana ijaarrachuurraa warqiin guyyaa guyyaatti dabalaa jira. Warqii mormaa, warqii gurraa, warqii qubaa dirribii bitatanii gaafa akka itti addatti faayamanii gaafa kana itti faayamanii galanii gaafa gurgurachuu barbaadan immoo bakka jumlaasaa gurguratanii koo intalachuun danda'u. Kunis yaada bareedaadha. Lika yooma dingata rabbiin fidiimme dingata kubsatti rakkatte nama faana wanta ta'eef teete warqiin sun ixifiidhaan gurguramaara. Warqii waggaa har'aa binne ixifiidhaan gurguramaa jira. Akkuma qalliittatti baatee birrii 2,000 3,000 hin bitattu gaafa nan gurgurra jettu 6,000 ta'a 5,000 ta'a. Wayyaan ati baarmeelii keessatti wattaftee fi shaanxaa keessatti wattafte birrii 5,500 namni sirraa tarakkabu hin jiru. ብሪ 3 እኛ ለምንድን ነው አራዳ ማን ነው የልብስ አራዳ የሚባል ነገር ነምን ወያን አራዳ ሚት አራዳ ነመዋቀበት አራዳቹን ዱበርቲ ዋከይወት ዱበርቲ አብሻለ ጀደምቲ ስኒገለሚቲ ከናፉ ኦፊት ዴቡ ቀምና ጭሙ ቀምና ጅጅረሙ ቀምና ዱበርቲ ቢያረባ አከሆላቲ ኑላለን dubartii biyya arabaa akka ashkarummaan gadarummaan eebbisamnee mirqaatii kana safra tikkeettiin nu kenneetti namni nurraa furataa jira. Ammuma mubaarik kun ol sinnaqee akkastiin fuula keenya akka nun bashannannu fuuldura isaa nu kaa'ee taa'u warri kaan immoo nu faana taa'uyyuu hiyyeella'u nuun ol naqanii taa'u. Yoo feemasa taane yoo leenca darbanne yoo waan babbareedaa wayii ol gashineedha bukkee nu kaa'u. Gastii isaaniirraa yaabbachuuf gastii isaaniirra ol ba'uuf inya ትንሽ ታዋቂ መሆን አለብን. waa qabaachuu qabna waa darbachuu qabna jaraaf. Ijoolleen dikkaa gowwamuu keessa kaardii bittanii tokko maallaqa kennuu jammaraartu miti. Hamma kana dirasii maaf owwallaalla kaleessa akkatti dhufte akkatti paaspoortii baafatte akkatti mana adaadaa teessee mana eessumaa teessee abbaan barbaade ji'a 5 si'ashee ji'a 6 si'ashee paaspoortii baafachuuf siqaa'ee meeqa argite haati kee barrii nama meeqaa dhaabattee abbaan kee barrii nama meeqaa dhaabattee dhufe maaf irraanfatte. Kanaafuu ofitti deebi'uu qabna jijjiiramuu qabna. Idimeedhaan guddataa deemuutuun ta'in sammuudhaan jijjiiramuu qabna. Namoota barumsa kennan jala taa'a, namoota beekumsa qaban, namoota si caalan jala taa'i. Waan sii gadii jala hidhee arraba dhaggeeffati. Namoota qoshaashaa jalan taa'in, namoota si lawwaxan jala taa'i, namoota barumsa kennan jala taa'i. Wanta ta'e irraa kassabatta waa'ee biizinasii jala yuutuubii irra sarchii godhi ilaali. Ani boryoon gale akka kamittiin waa banuu danda'a biyya kootti suuqa wayii banuu danda'a mana daabboo wayii banuu danda'a. Har'a namni 500 qabu biyya isaa irratti mana daabboo bane akka ajaa'ibaatti nama meeqa of jalatti qaxarsiisee hojjechuu danda'a. Sini namoota biizinasaan dalagataa jiran waan ittiin oolanii bulan dalagatan jala teessanii taap koppiliink taantaap big man minaamin yoona nasa wanta ta'e maqaa si waamanii maal sinii godha siniif faayidaan qabu kun mataa isaaniitiifidha kun nuuf jecha miti siniif jecha miti. Kanaafuu inyaa manqaat na yallabin. Har'a yoo ol nu gashaa rakkina keenya tokko sinitti manneen akka naman argineetti nu bira darbu. Yoo nun lakkii waa'ee keenya irra xiqqoo rakkanneerraa kulaalitii wayii nu ukkube jilba wayii nu dhukkube jedhan wallaahi ol nu gashaa hin jiru. Mubaarik biratti riisiitii nu xaafu akka waa inni xuqur ambassaa ta'e riisiitii gara mubaarikitti nu xaafu. Mubaarikidha hojii kana kan hojjetu. Mubaarik waan kanan eebbisamee kennameefi waraqan gurra kootiin hin dhagee. Isu lamina mubaarikin namni sun mubaarikin gargaaree mana isaatti waamee waan sana maftee maaf hin baasa.
Kanaafuu እኛም ከአሁን በኋላ namoota nu faana dhaabbatanii fi namoota nu faana dhaabbanne adda baafanna. እኛ ቡገራ አይደለም እነሱ ስር ዝም ብለን የምንቀመጠው ሆላ ሚቲ ጀለጀለ ዝም ጀኔ ተኙኑ akkamitiin ijoolleen kun dhukkubsatte maal taatetu rakkinni ishii maal jettee ol naqxee yoo nu aggeeffatte namni wayii kaleessa mana koo dhufe geemii haasa'u dhufe namatu ol naqe awwarra dalagan faana geemiin haasa'u jette እኔ ንቃኝ ነው ግን የምትናቅ እሷ ነበረች ራሷን ብታቅ ከንቱፈተሙ ቀባነ ሺ ደለገቱቱን ተይ እሺ ቴሴ እርዳታ ከደቱ ቱርቴ ወንበሪቶ ሸቴ አናኒማ ከበጃን ቀበቱሬ ተራራጥቼ ነው ያመጣሁት እሺና ቱፈቹ እንደንደስ ቱርቴ አናቱ ሺ ቱፈቴ ወረታዬ ሰደቃ ከራቱ መነኮቲን ገሹ ካንገጀቹ ቀቡ አናዳ ቱሬ እኔ ነኝ ጀግና እኔ ነኝ የሰው እጅ ማላ ኦፍረ ደርቤ ኦቦሎታ ኮ ሜቀን አስተዳደራ ጅራ እሺን ገሩ አናና ቱፈቴ ነሞተ ደለጋን ፋና መነሳኒ ታዬ እናሰው በቤቷ እኔ መናቋ ነው ገሩ ማንነቲ ኬን አርጌ ማሌ ሲንገመተች ከሰትን ሲፊል አሲ አርጌን በቃ ሰሞ ከሚያከ ቀብ ዱራን ከበጃን ሲቀበቱሪ ከናፉ ማልተው ቀምና ነሞተ ኑንስ ነሞተ አደባፈና ነሞተ ዋይ ኬኛ ገስቲ ገለኒ እራ ዱበተን ኑፍ ጠላተ ኬኛ ነሞኒ ኑን ዱበኒ ከና ቦደ ኑፍ ጠላተ ኬኛ ከነማ ፋና ረቢ ገዲቲ ነማ ቂጤሳሩ ሱመዮተ መና አረባቲዳ ቢላሎተ ቢያ አረባቲዳ ወር ቢየ ከሰ ጅራኒ ፎሎ ታፕታፕ ኮፕሊንክ ሲጎቹ ሚቲቲ ጊዜዩን ቀበኒ ሲላሉፍ ጅሬኛፍ ተራራቱ ወር ቢያ አሜሪካ አውስትራሊያ ካናዳ ጅራ ሰዓቲ ታይ ዱፈኒ ጊፍቲ ጠብ ስትጎዳኒ ባፈቱ ማለ አከ ኬኛ ታአኒ ሹንኩርቲ ወያ ተኮሳ ታፕታፕ አስፊጋች ፊጋ ኮፕሊንክ ሲንጓኒ ሰዓቲ ሲርገኒት ሼር ጎአኒ ሲንገመቺሰን kanafu ijolle biyya arabaan tuffatina እኛን ካሁን በኋላ ማክበር ነው ያለባችሁ እኛን ማድነቅ ነው ያለባችሁ ስኒገለምቲ ከናቦደ ኑት ኮሩ ቀብዱ ኑት ቦኑ ቀብዱ ሰበበ ሳኒት ደረጃ ከነቀርገን የጀተኒ ረቢ ገዲት ሲገለምቲ ጎዋ ከኬኛ ምስኪኖታ ከኬኛ ብቻ ደ ወላሂ ከነማፍታዬ ኮፕሊንክ ሼር ጎድ ከናፉ ሐራቦደ ዋይ ኬኛ ሃሰው ቀብዱ ዮ ከናቺ ኑኒስ ወዲ ላላ ደምና ወልፈተሻተኛ tokkon femoson tokkon doktoron piloton ulamon warri shahada qabsistan warri da'awa gotan femoson ni kenya islamaaf kristanan injen waye kenya ra gadi batani dubbachu qabdu Ethiopia hajratani as jiratani rachun fa waye kenya astawaqu qabda waye kenya barumsa waye kenya jolle biya araba sumayyota biyya araba jabnoota biyya araba beektota biyya araba itti nu astawaqu qabda ani namoota hunduma maqaadheen fidu kana booda sinirratti waajibadha sana booda nuni sinaxarrefanna warra zinjeenu ilaalu zinjenne ilaalla boriitu bakka waggaa 20 waggaa tiktokin iddi dhufe waggaa 7 moo 8 hamma kana mulu sinjala teenyetudha hamma mo nu jalata ዋይ ኬኛሳ ማነ በነዳ ዋይ ኬኛሳ ምንድነው ስለነዚህ ልጆች ማድረግ ያለብን እንዲህ ቢሆኑ ዮም አከምታኒዳ መላፍ መልዳበቹ ፍቀው በሪቶ ወጋሜ ቀኑት ዱከናዬ በሪኩን ገሩ ኢፈ ኬኛ ተኡ ቀባ ኢንሻአላህ በኢዝኒላህ ከን ኬኛ ተኡ ቀባ ኢፍኒ ኩን ከና ወደ ኬኛ ተኡ ቀባ ገመቹ ኬኛ አርጉ ቀብና boyichi keenya kolfata u qaba aara galfachuu qabna waaw jedhamu qabna masha Allah jaroonni kaleessa tuffataman jaroonni kaleessa darbataman har'a garu masha Allah imara jarri ijaran jedhamu qaba masha Allah hoteela jarri ijara jedhamu qaba miknaatum doktorri tokko waan biyya keessatti argannanu astamariin tokko waan biyya keessatti argannanu ስኒገለምቲ ሀብታሚ ባለስልጣኒን ተቆ ዋነን አርገኒ አርገነኑ ገሩ ረክኒ ኬኛ
wallaaluma keenyaan nyaatamne dadhabuma keenyaan nyaatamne hamma immoo ka'aa jirra hamma immoo dammaqaa jirra kolfiyyuu kanaa booda pirogiraamii godhanna nuun haasa'uufu pirogiraamii godhanna nuun Programii mataa isaatti hin baafanne faana iyyuu naasofnu nuun kanaa booda. Nu faana namni tokko si faana haasa'uuf nama waa'ee karooraa baafatu. Nama akkamittiin jijjiirama fidu faana ta'uu qaba kanaa booda haasaan keenya. Kanaafuu yaa jama'atal keer sumayyoota keenya bilaalota keenya jagnoota keenya simmaleen bareennu simmaleen tollu wal faana bareennaa wal faana tollaa. Walfaana biyya bareechuu dandeenya nun katamaa tokko bareechuu dandeenya katamaa tokko bareechuu dandeenya qobaa keenyatti katamaan nuuf kenname akka alamarraa ufanii nu daawwatan gochuu dandeenya maqaa keenya jijjiirachuun kan danda'u nudha maqaa keenya kan balleessuu danda'us nudha kanaafuu jabaadhaa har'a dubbannee bor irraanfachuutu hin ta'in akka duratti la'aandoorin bihoon la'uleettorin bihoon la'soostor bihoon inya qabsoon keenya itti fufa kanaa booda birrii tokko birrii lama pirogiraamii itti baasi ma'anaatti godhi har'a birrii 1,000 argatta yoo ta'e ji'atti birrii 800 kaawwadhu 200 karaa feeteen baasi 2,000 argatta 1,700 kaa'ii birrii 300 baasi sadaqaa kennita birrii 2,000 qabda yoo ta'e birrii 50 keessaa kenni Rabbumatu jedhe akkasis hin ta'inaa jedhe akkasis hin ta'inaa jedhe akkas yoo taatanis itti gaafatamtu saddaqachuun giddeetaadha akkasis yoo taane immoo itti gaafatamna harka duwwaa hafna kanaafuu xinnoo kennadha kaawwadha abbaa kee gargaarta haadha kee gargaarta ji'arraa birrii 5,500 ergiif birrii Itoophiyaa 5,000 birrii 125dha ummaa keengaa yoo kana walitti argitanis uma bazzaru malee waan tokkitti wanti isaan lawuxii fidanii si gammachiisan hin jiru kornii si gargaaranii si gammachiisanii qalamii manaa bareechanii si gammachiisanii si galee miti wayyaa bareedaa uffatanii si gammachiisan zayitii ziyaadaa bitu barbarree ziyaadaa itti naqatu dhadhaa bitatu waanuma hin taanetti bazzaru waamicha faa dhaqu da'umsa faa dhaqu ollaa faa gargaaru bukunii ta'u godhu malee wanti isaan jijjiirama fidanii ruuyii kee gammachiisan hin jiru. Sa'aatiiti viidiyoo daawwattutti manni keessan isuma duraaniiti. Qalamii dibaa yoo jettellee qalamii seeraan hin dibani. Qalamii iddoo ta'e bitaniitu wanta ta'etti boxobboxu. Kanaafuu jijjiirama ofiif nama taanee kaanee jara nama goona rakkina hin qabu. Yoo nu iddoo bareedaa teenye suuqii bareedaa bananne wanti ati beeksisa bakkeen jijjiirriif hin jiru. Yoo ati mana bareedaa baate wanta ati ahlii galteen jijjiirriif hin jiru. Anchi jagna bakka ofii nama ta'e mana godhadhu waattiin hojii tokko banattu godhadhu haadha keefis abbaa keefis achi booda fataa zanaa goote jara jiraachista rakkina hin qabu hamma yoonaatti waggaa 4-5 jara kaddamne lawuxii tokkitti hin agarre ilmoo koo jedhu gaafa ji'a 2-3 sagaleen keeyyuun baddee jedhu malee maaliif mucaan koo laata mucaan koo abbaan koo wallahi summa wallahi waggaa 10 biyya galee gaafan biyya galu waa'ee kan saaniirraa natti odeessu malee ilmoo koo biyya ormaa waggaa 10 teesse'i maal godhatte estimee taa'itii natti miinaan hin jenne nan eege abbaa makoo nan eege humtuu nan gaafatu obboloota koo nan eege namni na gaafatu hin jiru eessuma hoo tokko jira isatu waa godhattee mucaana na waa bitatteetta waa ijaarrachaa jirta nunoo quban qabnu naan je inna gaafan galu wallahi namni qursii hojjetee guyyaa tokko naa kenne hin jiru yoo birrii kootiin ta'e malee yoo maallaqa koo baasee ta'e malee baallaqa isan baasee irratti namni dumbulloo hudduu uraa namni waa naa godhu hin jiru sinii galee miti gaafan achas dhufu biyya kanatti waggaa 10 taa'e barbarree burcuqqoo tokko namni daaskisee naa kenne hin jiru shiroo burcuqqoo tokko namni daaskisee naa kenne hin jiru taa'een of gaafadhe waggaa hamma kanas taa'ee tan biyya ormaa taa'e
namni waal qabdan tala obboloota haadha koo keessa wala obboloota abbaa koo keessa silaa haadhan qabu ituu haadha qabaadhe haati koo biddirii sana bor waan deebistuuf waamicha iyyuu silaa taraadhaan mana isaaniitti na waamu turan. Mucaan kun waggaa hamma kana achi teessee dhufte mee gaaf tokko stii koottaa iraatii waamnaan namni jedhe hin jiru. Miknaatum haadha waan hin qabneef biddirii sana namni deebisuuf hin jiru. Ammas wantan siniin jedhu sanaafuu of ta'uu qabna nu warri biyya Arabaa of ta'uu qabna. Sinii galee miti namni burcuqqoo barbarree dhadhaa kiiloo tokko naa baskee hin jiru. Obboloota abbaa manaa kootu daganaa waan godhamu naa godhe. Sinii galee miti inniyyuu akkaataa qaba wanti hundumtu kanaafuu of ilaala of yaadadha. Wantan taarikii koo asirratti isinitti zarazaraaruuf ofitti akka deebitaniif of akka fattashtaniif batalee warri akka koo haadhan qabne of fattashaa. Macarrashaan keessa yoo ati jabduu taatee galtedha bichaa yoo ati jagna taatee galte bichaa kan ati gammaduu dandeessu kan ati kolfuu dandeessu. Yaalazaa ammas sigdatii biraas si eeggata. Deessellee ilmoo kee namni sii qabu hin jiru Ishraayik yoo haadhan qabaati. Kanadha. Anis siqaayiidhaan guddadhee ilmoon koo siqaayiidhaan guddataa jechuudha. Silaa biyya ormaatti namni dahee guddifatu hin jiru. Biyya Arabaatti namni dahee guddifate hin jiru. Argaan jirrus dhibba keessaa nama 3 yookaan nama 4. Sun hundumtu keeyyuu harma keessaa ilmoo harma keessaa buqqaasneetu kan biyyatti gashin. Ijoolleen keenya sun immoo bor waan isaan eeggataa jiru Allahu aalam. Wantoon isaanii godda'amaadha. Sammuun isaanii miidhamaadha. Miknaatum namni haadha bira hin jirre miidhamaadha. Namni haatiin guddisne miidhamaadha. Gammachuun qabu. ምንም ደስታ ያገኘው ሰናፉ ilmoo keenyatti dafnee akkamittiin galuu qabna waa godhachuu akkamittiin qabna akkamittiin tamaarsifachuu qabna akkamittiin qaraasifachuu qabna inni ofitti deebuu qabna jabaadha mataa sin dhukkubsaara haasaan koo garuu immoo boritti gammaddu har'a yoo dadhabne boritti gammanna yaa jamaa bakka yoo har'a dadhabne itti gammanna bor Taabiin kun ganaa guyyaa baay'ee nutti fudhachuu danda'a. Ji'oota baay'ee nutti fudhachuu danda'a. Waggoota baay'ee nurratti fudhachuu danda'a. Isa kaleessa darbe waan hin caalleef ta'abuufis dadhabuufis of murteessaa koottaa. Hundi keessan mataa keessanitti qabsoo mataa keessanii bahuu qabdu. Yoo immoo lakkii kallii walliidhaan jiraatta yoo ta'e immoo akkuma rabbi si baasee ta'e. Kanaa booda garuu wanti hundumtuu gadi bahee zirzirri jedheetu haasa'amuu qaba. Dubbatamuu qaba. Nama ta'uu qabna lawwatamuu qabna. Ani wanti ta'e natti mul'ataa jira. Akka gammachuun dhufaa jirutu natti mul'ataa jira. Barri kun bara keenya akka ta'etu natti mul'ataa jira. Jijjiira akka nuun finnutu natti mul'ataa jira. Kanaafuu of murteessinee of qabsoofnee bahuu qabna miidiyaa irratti. Kanaafuu jabaadha. Borummoo inshaallah beeznillah yookaan mana mubaarikitti mana kootti haa ta'u namoota arganne ulamoota haa ta'u beektoota haa ta'u akka ta'etti namoota anqasaaqasannee mubaarik aga'uunsaa iyyuu nuuf waan guddaadha. Namoota nuun barbaanne gototee fiduu danda'an. Namoota nuun barbaanne miidiyaa hundumtu akka gadi bahan gochuu danda'a mubaarik. Mubaarik nu aga'uunsaa waan guddaa. Hawwii kan jettu kana gashiimme. Hawwii kan jettu kun dubartii cimtuudha gashiimme namni mudeera tara qabdan. Hawwii quxurii tokko barreeffadhu. Habaaboo tokko darbadhu hawwii. Habaaboo tokko darbadhu hawwii akkasii argitutti. Warri biraa kan barreessinaa akka lakkoofsatu. Warri kaan hin barreessine lakkunu habaaboo tokko ishii darbatte kana. Argeera. Ki awwala darbatte. Nama lama darbate.
hawwii shiiqa hawwii kan jedhu marhawi kan jettu san kan jalqaba kan jalqaba darbatte sana gashi. Okay.